Ibsaa jaal ibsaa irraa buuftee reema irraa buuftee ni haa. Buusee irraa waa alhamdulillah. Buusee hiikamte biyyoon ustaazni ni qallee godhachuu hin danda'u deebi'ee. Wallahi ustaazni ni qallee godhachuu hin danda'u deebi'ee. Khalaas akka ni qallee deebi'ee. Ayyeegaa erga kasaati intala hiikan hin dubbatanii maqaan dee intala booda. Intala hiikan maqaan daan. Jaalimsa Maqaan jaalimsa intala waa booda. sinii amma dhaggeeffadhaa boo amma dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadha amma dhaggeeffadha ibsaan Amma hiikee. amma dhagaye ilaa warri jaalib warri ustaaz Mahammad Bayaanii fi mucattii tanatti warri duulu warri kuni amantiin isaatiitu shakkeessisaadha. Warri kuni amantii maa'uu qabu. Warri kuni munaafiqa warra afaan muslim ofiin jedhu jechuudha. Warra akkanee kana ijoollee muslimaa qeerroo muslimaa warra akkanee kana warra akka jaalibsaa kana godhatu kana hunda itti duuluu qabdi bakka jirtu. Ani amma sababa gurbaa kanaatiin ummata munaafiqa akkanee kanatti jihaada godhuu naf fedha silaa. Silaa naa taate. Waa rabbii isin Assalamu alaikum. Jira bookun miira keessaa baase. Ali ibsa isin kana nama mul'ata tuji. amantii keenyarraa Ayya. gara amantii biraa oofaa jirtanii Welcome jechuudha. Dabbaal. Gowwaa qilee nama Anaa nagaa dhufu jirtan. anaa jiraatu. Deebi'a. Jaalibsaan nama hiike moo ustaazaan nama hiike sa? Ibsaan hiika jaara Anaatu hiike sadeenitti buuse. Eenyu hiite haadha mana kee hiite moo jaartii ustaazaa hiite? Jaartii mataa hidhatee Booniyyeen. hiike buuse. Booniyyee hiika. Eenyu hiite ibsa mee qoy tuji mee qoy kofalini ibsa eenyu hiite haadha mana keetiiti moo jaartii sheekaati? Booniyyeen hiikee booniyyeen hiiku jira mataa qabu kun. Booniyyeen Mataa qabu kana mataan qabdaati. qabu. Ibsaan kana Een karraa qabdaati. qaba Siin fuudhe karraa qabna. akkamitti? Akkuma harargittuu ni karraa qabna kan tala harargee buure duraati. Qoy mee tuji rabshaadhaa miti yeroo wanti kun. Ibsaan nama guddaa ta'e waan akkanaa sun sirraa qaaniidha. Harargeen nama 3 miliyoona 4 miliyoona 5tu nama fuudha. Baga darbitan. Shantu nama Baga darbitan. Akkasii hojii ta'e nyaadhamte. Garuu sin darbu silaa yaada keessirraa baasee yaada sii deebisa. Nyaadhamte kala dabba. Abbaa faallaa kiyya deemnaan nu Assalamu nyaadhamta. alaikum. Faallaa kiyya hin deemin. Abo, assalamu Waalaikum alaikum. salaam Waa warahmatullahi feetanii warahmatullahi wabarakatuh. Mee alaa isin dhaggeeffatu jira. Xinnoo na warri dhaggeeffadhaadha. gara mana keessatti akkuma kan kee baalageedha nama dhugaa dubbatuuf fedhanii hayyee jajjabaadhaa isin taa tolu qofa jaalibsa garuu isin Wanni kabajaanii. gootan amma isin intala reefu amma isin intala reefu amantii islaamaa qabatte aduwwitti kofashiituudha moo maamma bayyamaa hiiku hiiku maaliif jettan isin intala amantii musliimaa qabatte maaliif aduwwi irratti taatan? Kan viidiyoo ishillee ol baase kan viidiyoo ishillee ol baase nama musliimaati maaliif Maati Tokkoon obboleessa keenya waan amma obboleessa keenya. galee Viidiyoo reefu ol bahe malee wanni kun efa dalagame amantii oduun qabatanii duraanii jirutti hin turre. Boo wanni viidiyoon jee duraanii tokkoon miti keenya obboleessa gabaadha. viidiyoo duraanii jedhu naa fidime. Viidiyoo duraanii isin jette fidi deemi rabbi jii. Ila intalli takka subii kana ifa bari'e viidiyoon ishiidhaa oduu amantiin qabatin natti ergamee karaa keessaatiin jiru turte intalli takka. Aboo isiin Oduu haa amantiin jettu isiin isiinuu amma obboleessoo amma dhaggeeffadhu silaa duraan taate gabbaatee duraanii jettee ragaa san hunda guyyaa akkanaatiif akkana gurmucaa sanii wajjin haasofne guyyaa akkanaatiif akkana baatii akkanaa keessa jettee tikistii isaa san fiduu dandeessi si galee maaliif gabbaatee tikistii san hin fidin maa ga odoon amantiin qabni duran jettee hin fidin maa maqaa kana haqquu dadhabe maa normaal jechuun maal jechuudha normaal jechuun maal jechuudha hudduu gabbaasuun normaal jechuun maal jechuudha. Ishiin kana gidee kana gideedhaa jettee jirti ishiin bar kana duraan jiru turte bar ishiinu. Obboleessoo waan nama isii keessaan dawwaluu nama isaan haasa'u normaal jetti malee amma amma Jaalibsaa kiyyaa si jadhabsiise eegi. Boo kiyyaa viidiyoo gabbaase san ustaaz Booniyyeetti guyyaa 15 duraan ergee inni nuu laalee hin jedhu hin dhaggeeffanne ati. Maal taate? Mee jechuun In kijiba. keenya In kijiba gocha ilaa nuuree amma ishii balleessuudhaaf ilaa ilaa intaloon tun heerumtee naani amantii ishiidhaa kana amantii islaamaa qabatteertimi nuuree ishii balleessuudhaaf akkuma Oromoon guutuun gadi wacee wooma kana ajandaa godhatu kanaaf gadi baase malee ishiin waan gideen hojjattee jedhan ammaa miti dhiiroo irraa dhaabbadha. qo'aan kana dhibe ka viidiyoodha namtichumti sun as jira Kanadaa kana jira jan kuni Intala tana haasofsiise namni jara keenya bira jiraattee intalli tun zinaa wajjin daleeyne halaala viidiyoo bansi namni ni dogoggora namni hin dogoggore rabbiin bar ilmi kullu bani aadamuun qaxxaa'uun je nama jaartii hin qabne dardara qofaa dogoggoran jenne bar ilmi namaa ta'e hundi isaa dogoggoraadha erga dogoggoraa ta'e wanti kun hayyee viidiyoodhaan ammatti mucaan kun ammatti wanta kana intala tana irra ishii dabruutu irra falamo hanganumaa ishii xiqqeessu irra irra gaariidha mee ibsaa wama lamaan Bara oduu ilaa naddoo ilaa turi turi oduu amma naddoo amantiin qabatin tahe oduu naddoo amantiin qabatin tahe rakkoon hin jirtu ishiin amma amantii qabatte ummata ummati tunillee maal jedhan ummanni ummanni ishiin gidee amantii wajjin qabdu suni warri amantii amma beenteetii fi amma ortodoksii jedhaniin kun maal jedhan amma intala tanaan amma waggaa Hafuura qulqulluu wallahi viidiyoo isaanii meeqa ilaala hafuura qulqulluu gantee akkana taatee jeniin xiqqaattee jeniin hafuura qulqulluu gantee xiqqaattee jeniin. Eeboo ishii bichaadha alaa ishii bichaadha ishii dhalaan amantii keessatti guddatte gadhiisutti hin jirtu ishii bichaadha isa ishiidhamaa ajandaa godhattan. Jechuun amma viidiyoo santuu viidiyoo badii ishii tanaattuu amma badii ishiin dalii tanaattuu irra falamoo ishii tana daranumaa xiqqeessinee jara kana bakkaa ishii fuudhutti irra irra badiidha mee hamma wallaahi wabillaahi badii ishiin dalii Bara amma ajamaan jira ajamaanyi ishiitti kolfu jira laa ishiin amma amantii qabatteerti. Guyyaa Ajamaanyi tuni ummanni ishii feene tuni ummanni hoggaa ishiin amantii qabattu jibbu suni amma amantii musliimatti isheen jennaan ummanni ishiidhaa jibbu suni amma gammachiisu jirtanii jechuu ummata sana ishiin amma amantii qabatteerti. Gurbayyoon viidiyoo ol baase silaa hin tolchine wanjalii dalagee jechuu. Amma yaada isa saniitu naa galuu didee bar Amma maali Kuwait amma kaayyoon isa Dubaay sanii kolfu jiranii jechuu kaayyoon isa irraa. sanii maali? Gurbayyoon amma waan Akka kana ol baase jaarsatti hin fuudhee kan tolchine. ergu sun mee haasan kiyya haasana ibsa mee ibsaa fi mee gaara mul'atallee gaafii tanaa deebisa. Kaayyoon mucaa viidiyoo tana intalarraa waraabee kanaa hoo maali? Sadarkaa jaartitti jaarsarratti erguun sun yoo maaltu iccitti waan kana keessa jira maal yaadetti inni kun namichi kun? Naadhiisi jeemboo tiyyaan buskuteedhaan hin fedha. Sheexaan biyya dhabame hin qabu gaa gurbaa sheexaanummaa uumuu kana dalage sheexaan bakka dhabame qabaa nuuroo isaanii gargarii fageessu akka amantii kiristaanaatti ishiin bitu gargarii fageessuudha sheexaanummaa dalage gurbaan. Anas ni deebisa kanarratti dhiifama qolcha. Dhaggeeffadhaa jara keenya. Ilma muslimaa maqaa muslimaa waammatee dhiisi. Nami garaa haadha takkaa keessaa beehu tokko miti. Munaafiqa keessaa baha, mu'mina rabbii keessaa baha, nama rabbi jaalatu, nama saba jaalatu kana baha, nama munaafiqa saba jibbu, rabbi jibbu ergamaa rabbi jibbu, alayhi salaatu salaam kana baha. Waa hunda qabee jira jechuu ilmaan muslimaa kana keessa waa hunda jira. Dhaggeeffadhaa jara keenya. Nama akkanee kanatu nama kanallee amantii isaatiirraa adda baasu, ilma namaatiin adda adda mummuroo munaafiqa jechuu kan rabbi wallaahi la'aziim la'anatullah alal qawmil kaafiriin jedhe rabbiin jara keenya gaadii sarraa dhageenyu anillee hin karaane la'anatullah Ana amma maal munaafiqiin ana amma ibsaa maaltu naan maaltu naan dhibee beektaa? Na na dhiisii tana qofaa miti amma mucaan silaa miciyyoo viidiyoo irraa waraabe kuni as jira janii inillee hin beeku asittiin qaamaan dhaqee isa kana sila qaamaan isa dubbisuu barbaadu maali mee iccitiin kana kaayyoon tantee maali maal rakkatteeti waan jabu. Intalti fedhe intalti fedhe iqaamumti fedhe dubartiin arra viidiyoo irratti wajji haasottee wallaahi wabillaahi ali. Wallaahi fuudhuudhaaf